Zakkoon inni achi taa'ee godhu jiru san. Afaanii qabdi. Jawaadee isinirraa kararraa meeyse. Egaa jawaadee kararraa isinirraa meeyse. Ati furmaatee arkachuudhaaf maammee fi caalaa kararraa meeysi furmaatee kophatti ittiin walitti bahi. Walitti hin baame walitti hin ba'a. Ijoollee jawaadee ijoollee teenya tuqinii jeen beekadhu. Amma duraa siidaameetiin jira. Ijoollee ammoo fuudheetiin gandaa qumaamaa keessattiin isinirraa gataati. Boo ijoollee ijoollee Ilkee 33 gubbatti Duuba, duuba, dhaga'i. eh? Ilkee 33 gubbatti ogguunii fi sadii takkasii dabalante 112ti. Maal nyaachisuu dandeenyaa mirroo adii si jeen gondaa qumaamatti hin gate. Tana wanni na boochise jechee inni gartee dheengadda harka furmaatee nyaate harka juwaadee nyaate mana kana keessa taa'ee asii iccitii isaa baasaa. Ha? Rakkoo dira san isinirraan gahee osoo Caalaa jiru immoo. arraan tana deebi'ee achi taa'ee deebi'ee Ta dheengaddaa osoo isaaf hin hanqatin jawaadee akkasitti fuudhee akkasi ciqileedhaan tumuu san. eh? San gubbaan deebii ilmaan isaa san akkasiin godha jechuu isaa kana ilmi namaa kun. Isaa furmaate. Har'a dubbiinis jajjabduudha ati hin boo'inii naan jechuu jirta. Maali yoo ka jettu taate. Tanneen nadhoocha boca. Dhaga'i waan isaan dalagu jirtan ati viidiyoo tana sirriitti ta isaan hundaa irra deemtee ilaalutti hin jirtu. Waan obaasan bishaan yoo dhugi jetteeti akkana gurbaa qabdee haqanqaltee obaaftee gurbaan eegas booda mataan na oowwa asiin na gubata asiin na gubata jechuu eegalee beekadhu. Yaade. Duuba hoo xuuxxoon na dhaqqaba maal jeen zakkoon nu jalaa fashaleessitii xuuxxoo ittiin kanneen ittiin dhiyeessinii isiin akkana jetteeti akka waan barbaadduu gartee jennaan nu jalaa fashaleessitii ittiin kanninii jeen Xuuxxootti hin dheessin. xuuxxoo ittiin dhiyeessinii. Egaa waa maal obaasaniin gurbaa akkas godhu jiran haasisuus jiranii arichitii waa hedduu keessaa guuru jiranii. Sammuu isaa walii gannaqu jiran. Duba gochi isaan godhu jiran kun akkami akkamitti hin boo'in eeguu naan jettu kana. Maaliif boocha? Dandeenyaan deemneetuma barbaadee finnee isaan sanii fi isaa walumaan qabnee fidu. Diina dura teenyee akkami boonye? Waan nuun geenye jecha. Caalaa. Beeyta ilmi dhiiraa jedhan dhiirti tuni wanni wanni isii mudanne dhala qofaa jedhan. Ilmi dhiiraa waa hedduudha mudate. Mee dawaa tokko irra teessu. Jawaadeen jawaadeen ammaas lafeen isaa jabduudha sammuu isaa jabduudha rabbiin gartee gaa ammaas Ammallee jabeenya isaa rabbiin biraa rabbiin jabeenya isaatiin biraa anaa dhaabbata. amma gartee jawaadee if wallaalchisu if wallaalchisan malee Jawaadee sammuu isaa jijjiiruu hin danda'an. Isaan akkam godhuu barbaadan? Jawaadee bar if wallaalchisuudhaan kaayyoon isaanii. Lakki bar jawaadee bar Isaan barnaama jedhaa noormaalii taaniif hin jijjiirree barra hanga inni gartee furmaatee wallaaluu ga'uu jechuun maal jechuudha? Aboo tana bar bishaanuma itti facaasisanii. Bishaan ta'uu ni beektaati bara Dubbii jirta. isaanii tana ol fuutanii haasa'in haakaa. Maaliif ji? Dhugaa irra dhugaa furmaatee gaafatan furmaatee beektaa furmaateen eenyu jeen. Garuu galatooma Maaliif jennaan baga hojjettan. Abboottiin shiraa ta'uu keessan baga Oromoon isin garte. Namoota gartee maatii wal maatii wal jaalatu diiguu keessan baga Oromoon isin garte. Ammoo maatiin kun abadan diigamuudhaafis hin taa'u. Jawaadeenis salfii teessan ta isin keessa gartee hiriirtan yookaan hiriira keessan san keessa galchuu hin dandeessan. Maaliif hin dandeenye ji? Rabbiin jawaadee gartee nama akka keessanii san ta'uudhaaf uumee miti inni. Nama waan saniif uumamee miti. Garuu if dirqu jirtan. Wanni gartee siilii jaamtuuni dhuga ni godhamti namatti. Ammoo Maammee wanni ati jette bareedaadha. Waa takka hin godhanii jechaa jirta. Godhaa jiran waa takka hin godhan jechaa hin jirtu. Gurbaan kun hangam takka akka gaddee ammuma amma Iccitii isaa baafna jedhanii waan adda addaa obaasuu jiran nyaachisuu jiranii bar gurbaa. Iccituma barraa waanuma isa keessa jiru kana barraa. Yaa Jawaade haaluma keetiitu kanas godhanallee sirraanfachiisanii anuma tana si wallaalchisanii hay Jawaade amma akka kun bareeduma. Amma silaa ati sammuu tee tana gurbaan keessan kun si gurgurachuu deema moo? Eh? Intaluma jaartii namaatiif si kannuu deema moo? Bari ija sirraa ba'u jira waan ati isa goote. Isiinuu intala na goote anis jawaadumaan intala godhe jee. Dubain Ani maal godhe? Isin bar dhiibamteeti roorroo irra oofanii akka taatu dhabdee bar gabbaa. Ana maal hin godhin? Ani haa godhan. Roorroo daangaa Jiraan dabartee jiraa. bar gabbaase. Ani kunooti ani furmaateen Ibidda jechuudha. dhadhamtee bar isin ni gubattee bar akka taatu dhabdee bar Oromoo boochee boochee boocha keessan dadhabne kaatan dadhabdanii boocha keessa dadhabdanii ganaa arrabootan boottan hin boo'in arrabootan. Boo. Wanni feetu irraa hin Wallaahi boo'in. wanni fedhe haatiti juwaajeen odoo lubbuun keessaa Anaa baate. boo'e badala kee anaa boo'e. Boo bismillaahi rahmaan Ani rahiim. Anna boo'u bira immoo. teessee anna bira teessee fiidiyoon hojii seentee tani si Afaan kana walitti cabse. Yoo isii yoo ati booche Afaan kana walitti cabse. Viidiyoo ganaan hojiin seentu natti isin dhuftu ulaa tiyyaa sarkaan hin qabatin. Tana. Allaa maak. Tana. Isaanuma bira dheeyxee obboochu. Ichi dhaqaa haa bu'u. Wanni isin bu'u maal? Yaanni keenyaa fi hidhannoon teenya maal? Mudhii teenya hidhannee garaa keenya hidhanneeti Furmaate. rasaasa keenya achi deeffannee yaan akkanatti. Furmaate san laafaan eenyu qaba? Rabbi qabaa. Rabbi qaba. Jabaan hundaa olii kan hundarra jabaa eenyu? Rabbi haa Allah. Caccabsee gartee daakaan eenyu? Rabbumaa. Kadachiisamii kana gartee sakandii garagalchuu danda'u. Hin tursiifatina. Akkasimi duba jabaadha harkaa qabnaati haanni jabaan kan eenyu? Rabbii tokkicha. Duba namni gargaarsa rabbii qabu Kana tumsa rabbii hin qabnu. Tumsa rabbii qabnu. Duba rabbiin akka nuuf tumsu hin beeknu. Alhamdulillahi rabbil alamin ammallee nuti yaadamu du'aa ilmaan Oromoo qabnu. Maal jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala zallamamaa jan du'aa'iin zallamamaa du'aa'iin nama miidhame booru ni qeebalamti jan duba rabbiin hoggaaniif namni zallamame miidhame yaa rabbii kiyya yaa Allah je la ansurannaka walau ba'ate hiinin jee siifin tumsaa yoo yeroollee fudhatte laa Eessiif tumsa Ewa. Yoo yeroollee fudhatte nasriin keetii jechuudha. Obsaan maal jechuudha? Dheengadda harka isaanii nyaatee qe'ee tana keessa taa'ee iccitii isaa baasaa isa gurguraa ture san isaa hanqatteeti arraan tana deebi'ee bar jawaatee hudhee boo mucaan sun. Boo diinni kee eenyu ni Aboo beekta? dhagaye caalaa siif hidhuma. Boo booyaan oolin. Laa caalaa siif moo dhiirtinis ni tumamti. Daaboo Wayin isinii hima. jawaatee qaqqabachuu jirtanii miti. Maal qaqqabate boo dhaicha inni dha'u jiru hin garree Dha'uu jiraami dhagee boo dhiirti gartee rasaasa irraa ni hafti. Dhiirti rasaasa Bar irraa ni hafti. jawaatee noormaalii silaatee jiidoo takkaan isaan sadeenuu walirra raffisee biraa Ati duba deemaa. dho'ichisan si boochisu jira. Dho'ichisan si boochisu jira. Arra gabbaanee jawaatee maa dho'itin jeetiin boo asirra taa'e hin boo. Hin boo. Aljazaa'u min jinsil amal jaan duba. Jazaan keessa yeroo gabaabdutti ni kafalama. Nis ni kafallaas. Ammoo gonni itti gartee ganaa fiigdanii ka fiigus zako badbatii ta'e wayyoo isaan seena dheengadda gartee barmiilaa qumaamaa seentee mi fiigdee bakka itti dhokattu dhabdee arabni hundi firraa si qaxaree arra barmiilaa qumaamaa sanitti hin baatu qabadhu taa'e firii alaan garuu jiraa fi gidaaraami yoo ati gidaarri ati ganaa itti dhokachuu ta'e si baase. Bar mana deebi'ee jira. Fiidiyoo tokko guyyaa jawaadee dura qabanii nagarre. Fiidiyoo mana nuti gartee isa guyyaa dhiyoo ani keessaa isa baasa keessa taa'eeti fiidiyoo mare. Bar firiin Yoon ani mana sin jijjiirrachiisin, yoon ani hayaata kee ka hurree sanis siin deebisin, Mana jijjiirrachuu maali isa? ana waa si himu amma anumaa fi si hayaata keenya kana giyaa waliin jijjiirrata. Amma anumaa hayaata kee ka hurree ka duraanii sanis si jijjiirra. Yoo adii akkana tumte akkanaa miti ganaan akkana si tumuu taanis. Bar firii firiin wanni gartee boksii akkasitti itti lallaallatee ni beeytanii. Odo tumicha re'ee gaafa gartee re'ee baadiyyaa hunda keessa fiigee magaalaa hunda keessa fiigee bishingaa namni gad naqee gurguruus dhufu godhee fuudhu. Jaartii namaatis dhufu godhee harka kaayetuma biraa fiigu. Jaartii isaatis dhiirtinis akkasuma dhufu godhu jirtu. Odoo gartee kunis uleen dha'u odoo kunis uleen dha'u magaalaa keessa guddate. Tiruun buutee tiruun Laphee irratti foon baafattee qoma baafteef malee waan biroon seenaa bartu kan danda'u. Wanni gabbinaa miti. Namni amma namni bara amma gabbina isaa. Gabbinaa miti. Iita uleedhaati odoo tumanii odoo Wanni mataa nama keessaa duran gattumanii. dhaabbanneef wanni nama fuula namaa duran dhaabbanneef sodaa uleeti yoo dhaayinaan ka laphee irraa. Seeddaa dheengada guyyaati wanni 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 kasi fiigubsan. Ay. Maali maali maal asii goote akka ati maali maal asii goote hay ati malee as mana jala jirtaa jee akkana jee akkana ma shumburroo dho'isuutu na dura fiige. Maammee fi caalaa karaarraa meesee furmaatee dhufama. Hojiin ka. Dhiiroomi maashaallah kootu waa Himi waa si- isaan lurraanis. Zakko si erge koot kaa kalaas maal rakkoo qaba yaa baleessu si tasgabbeessina si keessummeessina rakkoon qabu. Yaa firii yaa firii gowwummaa. Ati rijaalaa mi saboo ati bar hin boonye takkaati takkaa wayi boonye hin boonye saboo saboo ati kun rijaalaa bar jeena gootaa bar ahoo hooqaasa qoma guddoo saniin koottu jawaadetti lallaatiin dhiis jawaadeen miskiina koottu. Yaa boo wannummaan akkanatti isin tutuffateef isin himu daratii dilee sanii qabdaniiti nurraa nurraa nu dhiisaa. Maali daratiin? Jabinni jalni beekta. Maali daratiin? Jabinni jambar jabinni ilma namaa onneedha. Jabina wanni jabina sii kannu maal onnee qabaachuu qofa otoo hin ta'in haqa. Ilmi namaa wanni gartee lubbuu dhabuuf ni beekta. Lubbuu kannu haqarra jiraachuu waan itti amane. Duubaan ani micaanin duraan jaaladhe sanuu na dhiisee jira narraa hafee jira. Isa kana maaltu na lafaa kaase? Ati jaalala si fakkaatte kun. Eh? Firii firiin Hin qabu qabeenya obboleessa kiyya. sa firiin jaalalaaf si barbaadu jira. Maa jaalala na barbaadu jira? Yoomii as jaalala bare. Jaalala moo? Eh? Jaalala hannaa bara kaa jaalalti isaa ta hannaati. Hin beekani? Nama namarraa waatu dhabe dubartii. Nama gizee si Bashannani bashannanii akka sirriitti sirriitti. Ammoo wanni isin jedhu Laala ammaan tana Wayi, wayi. ammaan tana waan nyaatanis wanni gaadha. Kazinaa keessanis dafaa nyaadhaadha. Maaliif jennaan nama biraatu Waan barbaadan gartee hunda goda gurra nama dha. biraatitu Kanaafuu gartee keessan jiru duubaan itti sinaa dhufa yookaan wanni ta'a. Suniifuu nuti ammoo wanni gartee wanni jennuufi waa hundi to'annaa jala jira muraaqabaan ni jirti. Akkaataa kaameraan itti kaa'ame sistema hunda gartee gaa guyyaa guyyaan isaa ga'ee as ba'a. Suniifuu waa takka yaaddeen haa bashannanaa nutis Haaraan keessan guutuu Eewa isinii wajji akka kana bashannanuu garagalee jirra. karaa kiyya kana fuulas garagalee Eewa jiru qofa beekaa. dawaa ammoo gartee isin Gandii gandii isaan keessa jiran. Muush manneen isin galtan dhiisi haaraa wanni isin keessa miilaan yaatan Furmaate. sanuu. Wanni kana onnee si kanneen hin beeka beektaa maaliif jennaan dawaa oggaa isaan dhuubanitti kannanis maalirraa akka tolchanis waan isin taatees gartee tunni fayyiftii tan itti godha abbaa jedhanii gartee itti kannanis hunda laalu jirtaa beektaa wanni hedduu tasgabbooytuuf siin beeka muraaqabaa isaan hunda jala waan jirtu bakki isaan geessanii jiru godhanis jechuudha abdii qabda jechuu fi abdii abdii rabbiiti suniifuu hin boonyu tanaa jenneeti inshaallah guyyaan Imimmaan caalaa buusuu feenaan, caalaa karaarraa meessuu feenaan, caalaan booyuu feenaan, la. Caalaan booyuu feenaan, la. Caalaan humna akka ta'e nyaatan, ta afaanii osoo hin ta'in, ta dhugaasan. Haa dhufaniituma harkanii dhiise. Ta dhugaasan gartee muusha kanatti jaartii isaati dura si tuffate boo. Tasii ittuma dhiisi isii lakkoofsa keessa naquu bara. Gochi tokkoon inni achi taa'ee godhu jiru san. Afaanii qabdi. Jawaadee isinirraa kararraa meeyse. Egaa jawaadee kararraa isinirraa meeyse. Ati furmaatee argachuudhaaf maammee fi caalaa kararraa meeysi furmaatee kophatti ittiin walitti bahi. Walitti hin baame walitti hin ba'a. Ijoollee jawaadee ijoollee teenya tuqinii jeeri beekadhu. Amma duraa siidhaameetiin jira. Ijoollee ammoo fuudheetiin gandaa qumaamaa keessattiin isinirraa gataati. Boo ijoollee ijoollee ilkee 33 gubbatti Duuba, duuba, dhaga'i eh? ilkee 33 gubbatti ogguunii fi sadii takkasii dabalante 112ti maal nyaachisuu dandeenyaa mirraa dhiisi jeen gandaa qumaamaatti hin gate. Tana wanni na boochise jechee inni gartee dheengadda harka furmaatee nyaate harka juwaadee nyaate mana kana keessa taa'ee asii iccitii isaa baasaa. Ha? Rakkoo dira san isinirraan gahee Caalaa osoo jiru immoo. arraan tana deebi'ee achi taa'ee deebi'ee ta dheengaddaa osoo isaaf hin hanqatin jawaadee akkasitti fuudhee akkasi ciqileedhaan tumuu san. Ha? San gubbaan deebii ilmaan isaa san akkasiin godhe jechuusaa kana ilmi namaa kun mee na dhiisi.